هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن dhaggeeffattoota keenya kakayriidha. Alhamdulillah, baga jiraattan isinin jenna. Kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, insha Allahu ta'ala, yoo rabbiin alamaa fedhe, azkaaru sujuud har'a darsiin keenya san, insha Allahu ta'ala, darsii tokkoffaa azkaara sujuudaa irraa kana baranna. Du'aayii sujuuda keessatti jedhamtu jechu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, وكان صلى الله عليه وسلم يقول في هذا الركن أنواعا من الأذكار والأدعية، تارة هذا وتارة هذا. نبين كان عليه الصلاة والسلام akkaataa inni agartee ka zikrii tana takki du'aayii tana jedhu keessatti yeroo takka takka jedha, yeroo takka takka jedha. Duuba akkana salaata nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam, takkattii callaan hin salaatu. Isiin tuni hedduu, kanaafuu nafaana buutan, insha Allahu ta'ala. Ta duraa isii tana ta nabiin kenna ittiin salaatu. Duuba tartiiba waraabbiiti malee isii tana dura ta biraa agarteetti jechuudhaa miti. Duuba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam zikriin takkiyyuu du'aa'iin inni yeroo agartanii ka sujuuda isaa sujuudu jedhu tana. Duuba yeroo sujuudu, eega agartanii ka adda isaa lafaan gahe, eega kallacha isaa lafaan gahee lafaan tuqee, akkana jedha: Subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa. Hal a'laa an jedhu laal. Warri gariin subhaana rabbii hal a'laa jedhan. Akkas deema afaan nama kennaa irra hedduu. Duuba akki sun dogongora, yaadha malee haa miti, yaa malee haa miti. Duuba subhaana rabbiyal a'laa, akkuma agartanii ta ruku'aa keessatti gaafa dabarsine isinii hime akkasi. Duuba darsiin kenna kun akkanatti deema. Arraba walii qaceelchinaa. Duuba qaceelatti dhageeffadha. Subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa. Akkana duuba qulqulleessuudha. Qulqulleessa rabbii kiyya guddaa jechuu, rabbii kiyya ka ol ta'e jechuu, ka gararreedha, ka arshii olitti ta'e san. Subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa. Hal a'laa akkan jenne har'a booda. Subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa. Akkana duuba subhaana rabbiyal a'laa akkanatti qaceelatti qabatuu qabna, obboleewwan keenna. Nabiin keenna isii tana jedha. Taraa meeqa jedha? Thalaatha marraatin, taraa sadi jedha waytii sujuuda isaa qabate. وكان أحيانا يكررها أكثر من ذلك jedhan. Taraa takka takka sanii ol dabarsa, ni deddeebisa isii tana, taraa sadii ol jedha yeroo garii. Yeroo garii honga gaha jedhan isii deddeebisuu keessatti, akka salaata leeyliidhaa fa'a keessatti. Salaata leeyliidhaa keessatti honga gahaa jedhan. وبالغ في تكريرها مرة في صلاة الليل حتى كان سجوده قريبا من قيامه، وكان قرأ فيه ثلاث سور من الطول. Akkana jedhan duuba. Honga gaha isii deddeebisuu keessatti, salaata leeyliidhaa keessatti, haga inumaa suyyuunni isaa dhaabbannaa isaatti dhiyaatutti. Dhaabbannaan immoo isaa, dhaabbannaa isaa keessatti wanni inni qara'uu suurolee sadi dhedheertu, suuraa Baqaraa, Nisaa'ii fi Aala Imraan, akkana qara'a nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkanatti dhufe nabii keennarra. Jidduu jidduutti ammallee agartee Bakka du'aa'ii yoo dhufe du'aa'ii godhaa, bakka araaramaa yoo dhufe istigfaara godhaa. Akka kanatti sanuu akkas godhaa oofu nabiin keenna agartee dhedheertuu tanarratti ruku'a takka godha jechuudha. Suurolee tanniin sadeen fixee ruku'a godhee sujuuda dabra. Suyuunni isaa haga dhaabbannaa suurolee haganaa qara'anii fixanitti dhihaata jechuudha. Kana jechuun sa'a hedduu fudhata jechuudha. Subhaanallah. Kana guutuu maal jedha duuba? Subhaana rabbiyal a'laa, subhaana rabbiyal a'laa gaafa san miliyoona jechuu dandeetta. Ayin hin beekamu. Kanaafuu sadihiin hin qayyadamtu jechuu nu garsiisa. Sadi callaan sadi callatti dhaabuun sharxii miti jechuu nu garsiisa. Haga fedhan oofuu danda'an jechuu. Bifa kanaan eega nabiin keenya salaata leeylii keessatti itti gadi dhiisee inumaa haga suuraa likkii haga suuraa Baqaraa qara'anii Aala Imraan qara'anii inni kaama tartiibatti silaa Baqaratu dursa, Aala Imraantu itti aanaa, Nisaa itti aana. Duuba inni suuratu Nisaa Baqaratti aanse duuba asitti akkanatti fide duuba. Kanaafuu Baqaraa qara'anii suuratu Nisaa qara'anii Aala Imraan haga suurolee haganaa likkii suurolee haganaa kana geettutti likkii haga suuraa kana namni qara'ee fixuu jechuu. Kasanuu inni du'aa fi istigfaarallee jidduutti godhu. Wiitii ayatarra dhufe jechuu. Ayata waa'ee sanirra qaceelchitu. Ka hagana dheerattu qara'aa jedhan nabiin keenya. Izan yoo san subhaana rabbiyal a'laa jechuun tun sadi callaan dirqama, sadi callaa jechuun agartee ka hin barba sadi callaa sadi ol dabarsuun dhoowwaa jechuu hin garsiisu. Kanaafuu agartee haga fedhan jedhan jechuu, haga fedhan jedhanii yoo feetetti dheereffatta, yoo feete sadii gabaabsita, akka kana jechuu duuba. Akkatti nabiin keenna oofa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Akkana yaa obboleewwan keenna barachuu qabnaa, jabaannee isiniin jedhaa, sunnaa nabii keennaa kana hordofuu qabna, abbaan rabbi laaffiseef isiniin jedha duuba. Insha Allah ta biraatitti haga dabarruu haga darsii biraatii walitti deebinutti ammaaf darsiin keenna kanuma.